Oo, noori haadha dabala, akkam bulte? Naguma jirta? Maali, dugda tana baay'ee na dhukkuba. Kun akkanatti halkan halkan dugdi tun baay'uma tokko na dhukkubdi. Maalan beeka yaa haadha dabala? Kun akkanatti kanumaafan kun fooxaa kana yoon kun fooxaa kana nuun itti shabbi godhe xiqqoo ishii natti fura. Maali yaa haadha dabalaa ta'u, dugdattiin tuna dongayinuma. Kun laali, kun bakkuma kana gadi jettee maal jechuu didde. Sababa sana tanne fooxattii tanatti bee itti shabbi godhamee yaa haadha dabalaa, maal jettaati? Akkanatti bee ka'ee tanammee karaa wayii deema jedhee tanan akkanumatti godheetuma. Maali yaa haadha dabalaati, didda dugdattiin tuni eeyyan akkanatti mee yoon deeme mee narraa tolaa yaa haadha dabala? Har'a maal, shaggaa miti shurraabi akkanatti yoon uffadhee deeme haadha dabalaa rakkoo hin qabu jedhee tumame. Eeyyani, kun dabbasattiin tunis nurratti caccabdeemee warra micayyoo takkaa tan dhaqee dhufa jedhee tanan naguman isaan gaafadha jedheen yaa haadha dabalaa. Qaata qaata kun ji'oota meeqa lakkoofsise nagaa waaqayyootu gaafadhee hin beeku. Ishaanuma sanan laara rakkoo hin qabu haadha dabalaa. Maal ta'a, akkanumattan deema, maa rakkoo qaba? Maalan godharee kana godhi jetta? Maaloo haadha dabalaa, mataa maraa fakkaata kaayyoon akkana godhe. Maalii akkana godhi jetta? Maalii, kunooti kaa. Ishi, akkuma ati jette haa ta'u. Akkana godhuu. Abboo, narraa taa'i haadha dabala, narraa taa'i, narraa taa'i. Maalii, ati immoo maalii yaa haadha dabala? Abboo, ciqiciqii keen dhaban, ciqiciqii keen dhaban. Waan baraa sanan itti qabsiifadha. Qoyaa haadha dabala, maal taatee ati? Kana godhadhee tanammee amma kun shaggaadhaa miti, shaggaa miti ree? Eeyyan. Ishi, bakka ishi yaa haadha dabalaati yaa. Ishi, rakkoo hin qabu. Eeyyan, mee gullitee illee deemee hiqaa siin jedhe san bibbitadhee tanan hin qorraayyuudha. Maali, alli hin qorra yaa, hin qorra, baay'ee tokko qorra. Hara, dugdattiin tun didde, dudde haadha dabalaati, didde. Maali, didde. Mee qoy, mana baashii achi mee achi silaan deema. Footatti kana gubbaadhaan kanan deema yaa haadha dabalaati. Achi haadha hin mul'attu. Qoy, mee maal taate? Silaa teenya masqala lakkoofna jedhee. Mee qoy yaa haadha dabalaa, achi hidimee micayyoo tiyya, hidimee intala tiyya. Qoy, hin mul'attu, hin mul'attu, hin mul'attu. Maali, kuukii fakkaata jechuudha yaa haadha dabalaati. Amma shaggaa miti, kana godhee, akkana godhee akka kuna shamara zabanaa san, akka shamara zabanaa sanitti itti yaa haadha dabala, akka shamara zabanaa sanitti uffadhe. Amma narraa tolu sittillee itti qollofuu nan irraanfadhe. Qoy, haadha dabala, sittis akkanatti qolloftee raawwattee xaafittis. Meeqa yaa haadha dabalaa too? Meeqoy, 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 meeqoy? Maalii haadha dabalaa, didde jaakkattattiin turanii qoqollofamuu. Ani dudduma kiyya kana xiqqoo ishii carqiitti hidhadhe kana eeyyeen kun akkanatti mee ta'ee kanan deema. Maali, tolti dhugaa. Hin qorru, hin qorru, hin qorru, hin qorru. Galata isaa, galata isaa. Dugdattiin tunis didde. Akkasii isin jedha yaa haadha dabalaayii. Kun akka namatti uffadhee mee ka'eetuma deema. Ishi, rakkoo hin qabu, rakkoo hin qabu haadha dabala, rakkoo hin qabu. Ishi, nan dhufa gizeen achi deebi'utti sittan gora. Ishi, bakka ishi haadha dabalaati. Ishi, bakka ishi. Garuu narraa hin bareedaa miti? Akkammee haadha dabalaa, hin bareedaa miti? Shaggaadha. Ishi, bakka ishi. Mee galgala yoo sitti tolellee warra haadha warqinaa deemna. Ishi, bakka rakkoo hin qabu, rakkoo hin qabu. Ishi. Eeyyeen ishi. Ishi waanuma ati jette haa ta'u bakka ishi. Bakka galgala giseen bilbiltan gora nagaan naa ooli. Nagaan naa ooli ishi ishi.